Waanan miira keessa sagalee bu'aa baay'ee dubbachuu hin danda'u. Silaa gatiin uummata Oromoo biyyattii kana keessatti kana ta'uu hin qabu ture. Warra nu harkaa nyaate kunu nyaate, warra nu harkaa dhugee kunu dhugee, dhiiga keenya dhugee. Waa tokko ragaa isinii ba'a. Kaleessi har'a miti, har'i kaleessa miti. Gaafa Harargeetti luka cabsan Wallaggatu okkola. Gaafa Ambootti ajjeesan Shaashamanneetu gumaa ba'a. Uummanni Oromoo durirraa kaasee biyyattii kana keessatti waan inni ta'aa dhufe Oromoodhaaf haaraa miti. Biyya abbaa keenya irratti ajjeefamuun, biyya abbaa keenya irratti hidhamuun, qeef qabeenya keenya irraa, biyya abbaa keenya irraa nu gudaansisuun nuti namatti darbinee miti. Qee namaas dhaqnee miti. Qee keenya dhufani. Uummanni Oromoo uummata Oromoo fi Oromiyaa irraa miti. Daangaa Itoophiyaa irraa iyyuu diina tiksaa ture. Daangaan Itoophiyaan guutuun ishii otoo lafti gadi fageenyaan qotame lafee Oromootu ba'a. Daangaa Itoophiyaa tiksuuf jecha. Akka namaatti abshaalamuu dadhabnees miti. Beekaa dhabnees miti. Gootas dhabnee miti. Numa wal sakaala ture. Dhugaan sinitti hima. Jireenya gadadoo akkasii jiraachuun keessan gatii qaba. Amantanis amanuu baattanis boruu ifatti baata. Warra kaleessa dargiin ayyarii irraa boombii tarcaasaa turetu har'a aangootti bahe akkas nu godha. Warra xiyyaara dargii baqachuudhaaf dhagaa kaabaa jalatti baqachaa turantu qabsaa'ota Oromootu dugdatti baatee 4 kiiloodhaan ga'ee har'a isaan abbaa meeshaa ta'anii nu fixaa jiran. Kana dubbiin achi qabaan as qabaan hin barbaachisu. Kana uummanni Oromoo hundi hin beeku. Gumaan ilmaan Oromoo, dhiigni ilmaan Oromoo akka dhangala'eetti nafu. Abadani nafu. Kun jiruus miti jiruu akkasitti ittiin fuftan. Qabsoo kaleessa qabsaa'onni keenya waraayigama barbaachisu kaffalanii asiin gaaniiru qabsoo. Dhaloonni kun immoo qabsoo kana fiixaan ba'a. Fiixaan hin ba'u taanaan immoo biyyattiin kunis nagaan taata. Ammanuma. Nuti akkasitti jiraannee. Isa dhumaa kanan sinitti immoo uummanni Oromoo guutuu Oromiyaa keessatti isin quba qaba. Kana beekuu qabdan. Kanarra gaasanii ba'a. Uummanni Oromoo baay'ee kibbaa kaaba hundisaa isin quba qaba. Wareegama barbaachisus kaffaluudhaaf uummanni Oromoo yeroo durirraa caala ammatti tokkummaadhaan walidee qabsoo finiinsaa jira. Rabbi dhugaa keenya hin gatiin. Nuti biyya namaa hin eegne biyya keenya irratti jiraachuu dadhabne. Rabbi dhugaa keenya hin gatiin. Ammanuma na of galcha nagaa ta'e.